بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akka tasaa tahee obboleeyyan kiyya babbareedaa asirraa mul'atu kan akkaan hin laalle baawuzaa ijara na kaayanii anuma taatu meegaa insha Allah asuma jalaan hin millachaa isin laala. Gama dhaamsa keenyaatti dabruu dura mata dureen maali jedhan? Yeroo fayyadamuu jaanii miti. Yeroo fayyadamu maaliif yeroo fayyadamuu jenne jennaan, namni Keeniyaa dhufe hundi yeroo fayyadamuu namaaf dhaamee dabraa jee obboleessi keenya Aniisu. Haquma isaati wanni akkas jenneef Keeniyaa tanaatu jiruu duniyaa tana fakkaatti. Keeniyaan tun, dhugaa rabbi, Keeniyaan tun jiruu duniyaa fakkaatti. Keeniyaan tun jiruu duniyaa fakkaatti. Maaliif jennaan, jireenya amma irra guddaan keessan jiraachaa jiru keessatti namni hedduun biyyatti dhalateeti yookiin immoo biyya hanga takka jiraateeti san booda Keeniyaa tana dhufee, yoo rabbi jee insha Allah kara biyya sadaffaadhaa deemuudhaaf dhufe. Akkasuma akkam akkasumaami biyya sadaffaa ta barbaaddan sanillee yeroo gabaabduu keessan rabbi isin haa geessu. Warra achi dhaqee achirraa fayyadamullee rabbi isin haa taasisu. Warra biyya san khidmaa diiniin dhaabbatunillee rabbi isin haa godhu. Eegartee namni biyya takkarraa ka'ee biyya takka dhufee biyya san keessatti musaafira ta'ee darsa isaa gabbuufatee tartiibaan jiraachaa ture, musaafirummaaf irratti eegaa si galee, yoomiin deemaa, yoom na yaamanii, yoom interviewiif na yaaman, yoom medical fidii naan jaan namni jechaa jiru nama jiruu duniyaa jiraachuu jiru bara. Akkasuma akkam isiin taan san xiqqoo malee biyyitti deemtan san isiitu akkasii miti malee aakhira fakkaatti jechuu yeroo laalu. Biyyitti deeman san hoggachi dhaqee bar namni achi booda maaf na yaamaniin hin jirtu bar, qubatteetuma taa'uudhaan biyya sadaffaadhaa san hanga duutii dhuftuu jechuu. Duuti immoo gaafa dhuftu hin beekanii. So kanaaf namni fakkeenya jiruu duniyaa fakkaattu tana gartee, fakkeenya duniyaa xiqqoodha gartee Keeniyaan tun isiniif jechuu. Fakkeenya kana keessatti namni dhugaan itti fayyadamee Keeniyaa tana akka namni silaa itti fayyadamuu qabutti fayyadame, gaafa biyya namaa san dhaqe waa hedduu faayidaa buufata. Waahila kiyya tokkotu dhihoo tana naa bilbilee wajjin haasa'uu turre. Osoo wajjin haasofnu maal naan je'e, na beeyta naan je'e, gaafaan Keeniyaa ture san makiinaas hin baranne naan je'e. Hayyee, waa takka hin goone jeekamatti hin taa'uu ture. Amma kunoo eegaan dhufee booda jee makiinaan fira kiyyaatillee silaanuma jirti, akkaan ubar hin dalaganne waggaa 2 taa'i naan ja'anii. Shuuf, Bolt gartee ammas keessa dalagan tana. Bolt kana dalagachuudhaaf waggaa 2 license fudhattee kaatee waggaa 2 teessa naan ja'anii. Wani nan dhageenyame osoon gaafan Keeniyaa jiru san makiinaa nama harkaa fuudheetillee oofu makiinuma baradhe maaliin qaban jee. Shuuf, osoo gaafa Keeniyaa jiru waan san irraa fayyadame, gaafa as jiru yeroo saniif fayyadamee license makiinaadhaa san fudhate, silaa gaafa achi dhaqee waa takka hin rakkatu ture jechuudha. Dhimma kanaa wajjin hin rakkatu. Gamuma gartee Bolt ooffachuu barbaadu sanis seena jechuudha. Kanaaf namni hundi wanni dhufee isinii dhaamuuf isin kanaatu hin qubatini, ganaa laala hin qubanne. Akkasuma nama miilarra dhaabbachuu jira bara akkasii. Kataa'ees miilumarra if taa'ee bara. Kataa'e jechuun warra fuudhe. Warri fuudhes miilumarra if taa'e malee namni akkasi bal'ifatee mabsuuxa gartee akkasi jiraachuu jiru hin jiru. Yoom na yaamanii nama gurrarraa qaba waan taateef. Kanaaf jara keenya, wanni jennu eega isiin tun fakkeenya duniyaan aakhiraadhaaf qabdu jireenya keeysaniif qabaatte, nama duniyaa gubba carraaqqateetu boru guyyaa qiyaamaadhaa fayyadamaa jechuu namni hundi baratee jira. Nama arra yeroo Keeniyaa jiru yeroo isa fayyadamee barnoota barachuu qabu baratee, koorsiilee fudhachuu qabu fudhatee, waa hunda wal qixxeeffateetu, yoo rabbi jee inshaa Allah gaafa biyya sadaffaadhaa san dhaqees rabbiin achiin isa gahee waan gaarii takka lafa kaayuu danda'a. Sheekh, kottaa taa kaas. La kota kota kota. Irra jira, kota. Hayyaakumullah. Kota. Akkasi kanaafuu yaa jara keenya, maaf namni hogga hunda waan yeroodhaan nutti himaa oolaa? Isaan za'aa nuuf hin bitani, gartee sa'aa isaan nuun bitani, namuutu ifiif bitata. Wanni wama sa'aa tana nutti himaa oolaniif maal hin ji'ina? Isinitti irra jala jechuun maaf namuu dhufee isinitti hima bakka yeroodhaa tana? Dheengadda obboleessi kiyya Ustaad Ammaar gaafa dubbatu waan yeroodhaa dubbatee kutee, dhihoo tana masjida karaa jahaatitti hogga dhaqu waan yeroodhaa dubbate. An bakkan gattaa'etti wama yerootiin haasa'u jira dhihoo tana. Maaliif jennaan, yeroon tun waan laaftee miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ummata isatti amane jannata naqee, warra isatti kafree. Qaalii Rabbii dide gaafa ibidda naqe. Afahasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun jeen Rabbiin isaan. Siboo gaafa duniyaa gubbaa jiraattan san, gaafa akka barbaaddanii baxraantan san, gaafa ganama yeroo hirriba irraa kaate irraa eegaltee dunquuquma tana keessa gangalachaa, za'aan jaha geenyaan kaatee laaqana kee nyaattee jimaa fudhattee itti gatteessee hanga galgala za'aa jahaa, za'aa jaha boodaan qalkan sa'aa sagalii feesbuuka gubbaa teessee za'aa sagalitti kafa jirii azaanuudhaa deeman raftee ammaas boru za'aa jaha kaataa beeka. Gaafa akkasi jiruu jiraattan san, gaafa akkasi namni isin cinaadhaa ka'ee salaataa deemu san, afa hasibtum annamaa khalaqnaakum abathaa jee Rabbiin. Hanjamaaf isin kalaqne isin fakkaatteeyyeen. Rabbii guddaa duniyaa guutuu kalaqee miti. Namnummaan rooboota xixiqqaa dalaguu bar hanjamaaf hin dalagu akkas immoo qabu. Isin keessaa namni hanjamaaf Keeniyaa dhufe jira? Eeqa. Namni hanjamaaf Keeniyaa dhufe jira isin keessaa? Yaa boo mee dhaqeetiin Keeniyaa tanatti hanjamee deebi'e namni ishee dhufe ni jira? Hin jiru bara. Ka'us yeroo teessan gubu jirtan as dhuftanii yeroo tana faayidaan gubneettanii dhuftan. Eega waan xixiqqoo tanarrattu yeroo teessanittu eegan eegarte waan xixiqqoo tanarratti eegan hanjamne Rabbiin guddaan hanjamaaf ilma namaa kana khalaqa abadan. Afahasibtum annamaa khalaqnaakum abatha. Akkumatti gartee hadiyyoo isin khalaqne isin fakkaatte jeen hanjamaa isin khalaqne isin fakkaatte. Wa annakum ilaynaa laa turja'uun duniyaa gubbaa gaafa jiraattan san jiraattaniituma duutanii biyyee taatanii dhabamtan isin fakkaatte la abadan akkasii miti. Kanaaf yeroo fayyadamuun gaafa Rabbiin akkas namaan ja'u san gaafa Rabbiin khalqii dura dhaabee gartee hanjamaaf si khalaqne si fakkaatte namaan ja'u san eenyurraa nama gooti beeytanii warra milkaa'ee gartee inna ashaaba aljannati alyawma fi shughulin faakihuun jeeban Rabbi warri jannataa zanaa fataa jechuu jiraa je guyyaa irraa kana bashannana addaati jira. Hum wa azwaajuhum fi dhilaalin ala al-araa'iki muttaki'uun lahum fiihaa faakihatu wa lahum maa yadda'uun. Rabbiin dubbatee dubbatee dubbateeti bar maal je'ee yatanaazacuuna fiihaa ka'san laa laghwun fiihaa walaa ta'thiim jedha ayata biraa keessatti. Jaartii isaaniitii wajjin burcuqqoo wal harkatti harkisanii jedhe. As kenni as kenni as kenni as kenni jaartiidha wajjin. Kana tokko sheekicha harka baaseeti yaa sheekha jeen. Ati gaafa kaan hogga nu himtu jannata keessa saanaan nyaataa qofti 20,000 dhaabbata nuun jette. Namni gaafa jannata ol seenu saanaa 20,000 qabanii dhaabbatanii gamanaanis burcuqqoo 20,000 qabanii dhaabbatan nuun jette. 20,000 sun hundi ni dhume moo caccabsanii fixan moo akkamitti burcuqqoo takka irra namni lama wal lolaa jaarsa jaartiin? Lakki dubbiin akkasii miti jee sheeytichi. Yatanaazacuuna fiihaan san burcuqqoo wanni jaarsaaf jaartii wal harka qabaniif bar jaarsaaf jaartii warruma fuudhee beeka gaa haa jennu takkittii tan. Ni baay'ee takka duraan fuudhe beektaanis niin beeka jechumaa fi bar. Warruma fuudhee beeka haati manaati haadha manaati hojii yeroo taa'anii nyaata nyaatan Ati yeroo burcuqqoo tana fuutee irraa dhuyde irraa hin dhuga jettee si harkatti harkiftee waan biraa takkaa si keessa dhufa gammachuu keessa jechuudha. Wal harka qabuudhaa fi taphachuudhaa fi achumaan kara biraa dabruu dhufa. Kana Rabbiin ibseef. Jannata keessatti jannata akkasii san dhaaluudhaa jiraatta. Jannata bashannanni isaa fiihaa maa laa aynun ra'at walaa udhunun sami'at walaa khaxara alaa qalbi bashar ka rasuulli Rabbii jeesan. Waan ijji namaan argin, waan gurri namaan dhagahin, waan qalbii namaarra hin babahin. Waan qalbii namaarra hin babahin jechuun akkam jechuudha jennaan yeroo ammaan tanaa kana teknooloojiidhaan hogga teenyee ilaallu. Teknooloojii fagoo hin dhaqin. Manni Kiristiyaanoo Roonaaldoo gartee taphataa kubbaadha. Mana isaa ka bahara cinaa tokko hogga agartee tastaghrib maal fakkaata manni kun jetta. Aboo namni as keessa rafeetuma bulaa jetta bara. Mana ajaa'ibaa. Jannata keessatti immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aala walaa khaxara alaa qalbi bashar. Osoo warri jannata seene dhufe maaluma darsi kanaa kun jamana sanii. Mana amma nuti silaa dheyne ajaa'ibnee mataa qabannu kana maaluma darsi kanaa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam walanasiifuhaa calaa ra'sihaa khayrun min addunyaa wamaa fiihaa jee. Fooxaan jaartiin tee jannata keessatti uffattu shuuf. Fooxaan haadha manaan jennee beekne. Haadha manaan kaaf. Fooxaan haati mana keetii jannata keessatti uffattu khayrun min addunyaa wamaa fiihaa. Duniyaa tanaa fi waan isii keessa jiru Burji Khaliifa qabi mana kiristiyaanaa kuma jenne sana jalaan irraanfatina. Hunda wali qabdee sanirra caala wamaa fiihaa ilma namaa ka isii keessa jiru kana hundarraa ni caala jechaa wanni san. Fooxaan tokkichi isiidhaa san. Eegagaa إذا كان الخمار هكذا جان علماء فكيف بصاحبة الخمار جان. Fooxaa yoo akkana bareede qaallittiin fooxaa jala teessu kamii? Tana abbaatu calculate godhata asirraa gamas. Amma wanni jechuu barbaanne maali? Guyyaa silaa namni hundi afaan isa goggogee waan dubbatu wallaalu san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qananii akkanaa kana nu dhaalchisuudhaaf jiraata. Maal yoo goone immoo ka kana dhaaluu dandeenyu, ka kana argatuu dandeenyu yooniif dhugaadhaan yeroo teenyatti fayyadamne jechuudha. Obboleeyyan kiyya. Yeroo ifitti fayyadamuu yeroo jennu kana namni garii gariin akkam seha beeytaa? Za'aa 24 kaa hafuura hin fudhanne Qur'aanuma kana qofa qara'aa oole jechuuf fudhata. Laa, akkasii miti. Namni Rabbiin dandeessiseen akkas haa godhu. Sahaabota keessa, taabi'oota keessa warra akkasiitti ture. Hattaa imaamman Islaamaa gurguddaa keessaa imaamni tokko maal ja'a? Ramadaana keessatti, Ramadaana tokkicha keessatti Qur'aana yeroo lama buufnaa jedhe. Qur'aana yeroo lama buufna Ramadaana tokko keessatti. Akkami Qur'aanni yeroo 60 buufnaa jedhe? Qur'aanni akkami yeroo 60 bu'a? Qur'aanni akkamitti yeroo 60 bu'a? Meegaa warri hafizaa as keessa ni jirtanii? Ebar hafiza hedduu jira. Gaaf tokko niin buusa jeetiin Qur'aana kana salaata fajrii salaateetiin itti gattaa'e. Itti gattaa'eetiin kan hin nyaatan nyaanne, nyaata fidanii na cinaa kaayan, wanta jecha yeroo salaataa qofaaf irraa kaa itti deebi'ee, itti deebi'ee, itti deebi'ee, hoggaa salaanni magriibaa adaanni adaanamee juuza torbaan naa hafe. 23n qaree. 23 torban naa hafe. Isaan kun akkam godhaniiti Qur'aana yeroo lama buusan guyya takkatti? Guyya takka bar lama buusan jechuun bar 60 buufna jechuun guyya takka yeroo lama buufnaadha. Yeroo Rabbi akkasi sii laaffise itti fayyadami yeroo kee yoo Rabbi sii laaffise. Namni gariin Rabbiin kitaaba dubbisuu laaffiseef, kitaaba dubbisi yeroo itti fayyadami. Namni gariin ammoo Rabbiin maal laaffisaaf jennaan, numa caqasaa bakka tan. Nama garii Rabbi makiinaa oofuu laaffisee. Akkasii bara. Akkasuma akkam. Garii bishaan daakuu laaffisee. Nama hunda Rabbi waan laaffiseef qaba. Kana gaaf tokko barsiisaan keenya tokko Mahdii Zakkoo jedhanii, Rabbi irraa haa jaallatu, ammallee Diree Dhawaa jiranii. Maal nuun jedhan? Aboo ijoollee, yooniif barnoota yeroo barattan ministirii kuftan, ministirii kutu 8 5 kan. San yoo kuftan itti deebi'aatii fatanamaa nuun jee. Hayyeeti teacher jenneen. Lamada yeroo kuftan itti deebi'aa fatanamaa jee. Hayyee. Sadaffaa yeroo kuftan qaxxitaa caattaraa seenaa jee dalagaadhaaf. Wanni isin barnoota irraa gootan hin jiru. Barnoonni isin dide isaa isin dararina, if isin dararina. Tana wanni jirtu. Saxaabota Rasuulaa irraa eenyufaatu akkana jiraachuu ture laata? Khaalid ibn al-Walid radiyallahu anhu ni beektan hundi keessan, akkasuma kam? Khaalid namni bira hin jira? Khaalid hin jiru bara. Namuutu bara Khaalid ni beeka. Ka seenaa isaa wallaalu jiraachuun ni mala. Khaalid ibn al-Walid leenci guddaan sun maal ja'an bar? Qisaarul mufassal ja'anii Qur'aana keessaa Qur'aana gaggabaabaa jira, gartee suurota qul huwallahu ahad, idaa jaa'a nasrullahi wal fath. Suuraalee kanaa yeroo takka takka ummata mujaahidootaa dursee salaachisa jira yeroo namni salaachisu dhabame. Akkasumaa wajjinuu yeroo suuraalee kana qara'u ni cabsaa jira. Isin keessaa bar namni qulwallaa cabsu hin jiru bar. Namni qulwallaa ziis godheetuma qaraa miti. Bar namni hundi bar jeenummaan isaa qulwallaa fi faatihaa biratti bar. Akkasuma akkam? Tooruma kanaahu Khaalid radiyallahu anhu, Rabbi isarraa haa jaallatu, inni futuuhaata gurguddaa islaamummaadhaaf agarsiise sun, inni waraana 73 lolee 73nuu injifate sun, akkasii bara waraana 73 lolchiise, loluu miti lolchiisu, waraana 73 lolchiiseeti tokko irratti hin injifatamne jedhan. Inni takkaa injifatamuu wanni jedhan hin jirtu. Hanga boodarra bara namni shakkee, saboo waraana keessa ajajaan eenyu jennaan, Khaalid jennaan, dhiisaa injifanne jedhan, dhiisaa injifanne. Boodarra Umar radiyallahu anhu gaafa aangoo harkate ni buuse jedhan khilaafaa amiirummaa san irraa. Maaliif buufte jennaan, ummanni Rabbi dhiisee Khaalid irratti hirkachuu eegale. Khaalid guddaa san, Khaalid akkasii jaynaa san. Wanni nama ajaa'ibu Khaalidummaan guddaan kun Qur'aana xixiqqaa kana cabsa hogga jedhan nama ajaa'ibu sila. Walaakin ammoo yeroo Qur'aana if dura kaayee qara'u jedhan Khaalid radiyallahu anhu, shagalanaa anka al-jihaad jedhan Qur'aanaan. Yaa Qur'aana, dhiifama nuu godhe, haqa keetiin hin dhaabbanne. Jihaadaa sirraa biizii nu godhe. Maaliif jennaan, inni warra sayfii lamaan lolu san, sayfii takkaa miti bara, lamaan lolu ture. Lamaan. Kanaaf osoo Khaalid ibn Waliid gaafa duraa san aboo an bakka hin barbaadu, Qur'aanumaan karaa malee jihaadan godhuu je'e, waraanni 73 san galmaa'ee seenaa irratti nafu ture jechuudha. Kana wanni guddaan gartee namni beekuu qaba. Namni gariin akka itti beeku namtichi kun milkaa'e jechuun yoo barnootaan foor cufe qofa, yoo straight cufaatuma deeme qofa ittiif beeka. Takka ammoo yoo Qur'aana kana achirraa eegalee ziis godhee fixettiif beeka. Laa, Qur'aanni si dhibuu mala. Qur'aana irratti jabaadhu hanga dandeessu oofi, waan biraa kan Rabbi kaan si laaffisee jira saniin hawaasa kee islaamummaa kee kaddame. Wanni guddaan nurraa eegamu kana. Kanaaf obboleeyyan, namni gartee waan isa didee wajjin ganamaa galgala wama isa didee jala oolu, gurbaa tokkootu kutaa jaha yeroo jaha barate. Nama nan beeku dhibee nama nan beeku. Kutaa jaha yeroo jaha barate. Gorsan gorsan waa takka jijjiiramuu dide mucaan. Saahiba isaa tokko jira iddoo anjamaa bira dhufeetiti, aboo ati bakka kutaan jahan tun bakka hin dabrin siin jettee miti jeen. Ee, maal ittiin beeku, amata jahan irra jiraa jeen. Firraa kutaa afuritti deebii fiigaa kottu bira dabrii. Maaliif jennaan, dabruu diddee afurirraati deebi'iiti fiigaa kottu, humnaan gartee. Humna darba nama darbuu jiraa milee duubarraa hogga dhufan. Akkasitti dabre hanga ja'uun ga'e. Maaliif jennaan ni arke isaa jijjiiramuun deemu. Wallahi mucaa san gaafan Dirqawaa irraa bahu kutaa saddeettiin isa dhiisee deemsa. Alhamdulillah rabbil alamin, 7 seene garuu. Wanni guddaan sani 7 seenuu sani. Kanaaf yeroo keessaniif fayyadamaa gaafa jennu yeroo waan takka qofaanii miti jechuudha. Obboleessa kiyya, yaa kan hojiirra jiru, yaa kan dalagaarra jiru. Yeroo dalagaa dalaydu dalagaa ati tana tuffachaa, ah, osoo Rabbi naa laaffise silaa bargaa za'aa tana bargaa namni Rabbi laaffiseef maarree godhu jira, Qur'aana faa qara'u jira, hadiisa faa qara'u jiran iffitti alaan alaa wanta hin ji'in. Za'aa hanga qabdu fayyadami, Qur'aanaaf za'aa kee murteessi lafa kaayi, Qur'aanas qara'i. Ammoo za'aa silaa dalagaa dalaydu san dalagaa san if jiraachiseetiin Rabbii kiyya ittiin gabbaruudhaa deema, hawaasa kiyyaan hin dhaabbachuudhaa deema jii dalagi. Bar Uthmaan ibn Affaan faadha malee bar warri Rabbi guutee kanneef, eegaa warri Rabbi guutee kanneef warra akka Uthmaan faadha malee sahaabonni gariin bar jihaadaa hin dhaqan ture. Beeytanii waan kana? Sahaabonni gariin jihaadaa hin dhaqan ture. Takkaa isin hadiisa keessatti Abu Hureyraan akkana sayfiidhaan morma irraa fuudhe takkaa dhageessanii? Waan akkasii hin fuune. Maaliif inni sayfiidhaan hadiisa fuudhuu ture? Gaafas namuu waan fuudhe qaba jechuudha. Akka Khaalid kun durarra deemee akkatti deeman itti hima. Qaaqaa ibnu Amri ni beeytan na fakkaata, isin hundinuu gaadhota karra guddaan keessan ni beeytan. Qaaqaa jaaniini. Hattaa hanga gartee Rasuulillee ni dhorkan jaan isa san gartee amiira godhanii waraanatti ergu. Qaaqaa kun takkaa namaaf gabbu'eetuma yoo biyyee nama nyaachifne waliin deebi'a mana isaarra. Nama akkaan jaynummaa qabu, nama akkaan dandeettii qabu, dirree waraanaa seennaan namtichi gartee koottaa Qaaqaa wajji walii gabbahaa jennaan, shuur namtichi sun habba lama ta'ee achi deebi'uudhaa ta'a, mataadhaa fi qaama ta'ee. Adda baasa jechuun nama kana. Dalagaan isaa nama kana halaalcheetuma gaggeessu aadaa isaati. Qaaqaa ibnu Amri. Gaaf tokko Rabbi kaasee jeeshii wahii amiira dhabnaan amiira ta'e yaani itti kannan jedhu. Uummata irra duulaniiti dhaqee Qaaqaa ibnu Amri hogga deebi'uu kophaa isaa dhufee jira. Hai! Qaaqaa ibnu Amri, reefuun tan hogga deemtu uummata hanga tokko gartee nama 20 wayii fudhattee deemte. Kophaa kee deebitee jennaan, wallaahi ani hin beekne, achi dhumuun oolanii jee. Ifi fixee dhufe beektaa? Namta kana beekne fi daaraa godheeti waan hafes chee godhee gartee kamtu lubbuun keetti hafe irraa fixee deebi'e. Hin beekne ani, achitti hafuun oolanii. Uummanni dhumuun oolanii je'ee deebi'e. Inni maaltu isaa kanname jennaan, mubaarizummaa isaa kanname, nama gartee duree nama burusee namarraa fuudhu hin jiru. Waan akkasiitu jira bar gaafa nuti ijoollee takka hoggaaniif lolli dhufuudhaa deemu buruja sin fuudhin jaallaan abalu kun. Buruja sin fuudhin dursi jaan. Namtichuma gabricha Rabbii kan sii wajjin wal dhabbii xiqqoo afaan hin qabu kasi dura dhaabbatee fuula keessa ilaalu funyaan waliin laayitaa bara. Burujaan fuudha jetteeti beeket sila. Waan biraatii miti. Na dursa jetteeti. Takkaa waatu irra qubate waasaniif irraa oofa jee kana jeenni oofuudhaaf. Fuulli isaa bilaash ta'e. Sun Qaaqaa warra buruja namarraa fuudhu ture malee warra nama lolchiisu hin turre. Khaalid ammoo nama nama lolchiisu ture, nama ifiillee loluu ture. Qur'aana keessatti immoo hagas mara jabaan ture, baari'aan ture jechuudha. Abi Hurayraan ammoo waggaa 4 immoo waggaa 6, waggaa 4 na fakkaata. Rasuulaa wajjin mulaazamaa godhee Rasuulaa wajjin tureetitti hadiisa dhiirti takka hin gabaafne. Warri Rasuulaa wajjin gaafa duraa gaafa nam tokko hin amanin amane, warri akka Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, warri akkasii hadiisa isaan hin gabaasin Abu Hurayraan gabaasee bara. Abi Hurayraan hadiisa sahaabonni gurguddaan hin gabaasin, hattaa hogga himan bara sahaabonni gurguddaadha jedhan, ashratul mubashshariina bil janna, warri jannataan gammachiifame kurnan sun walitti qabamanii guutuun isaaniitii fi hattaa warri Badriitillee wanni isaan walitti qabamanii gabaasan hanga Abu Hurayraan gabaase hin ga'u jedhan hedduminaan hadiisni. Abu Hurayraan dalagaan isaa maal ture? Hadiisa gabaasuu ture. Osoo Abu Hurayraan gaafsan hadiisa san lafatti dhiisee biraa deeme har'a maaltu dhufa silaa? Hadiisni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam hedduu tokkotu lafatti hafa jechuudha. Kanaaf namni yeroo ifitti fayyadamuu qaba. Gaafa yeroo ifitti fayyadamu immoo akka abalu jedhe san maletti hin tahu ja'anii gartee abaluun qixxaachuudhaaf daaraa if godhuun sirrii hin tahu jechuudha. Namuu gartee wama Rabbi laafiseefii jira, waan san gubbaa dhaabbateeti hanga isarraa eegamu gama Rabbiiti Qur'aana isaanii qara'ata, hadiisa isaanii hordofata, san cinaan ammoo waan Rabbi laafiseef san jabeessa. Barataan garii garii barnoota akaadaamiitti gaafa deebi'e hedduu jabaadha. Barnoota akaadaamiidhaa gartee barnoota ammayyaa baanan kana ammayyallee miti inni, maaliif jennaan ammayyaan kam akka ta'e nutuu ni beekna walumaanuu. Barnoota ammayyaa baanan kana barnoota kanarratti akka malee jabaadha. Hedduu jaba. Gaafa Qur'aana bira dhufe Qur'aanni kun dhagaatti ta'a. Waan akkasii agarra isin takka. Barataa wahiitiin beekan, barataa jabaa. Akka biyya teenyaatti dorgommii godhamee biyya teenya guutuu, Itoophiyaa guutuu keessa dorgommii godhamee afraffaa bahe Itoophiyaa guutuu keessa. Itoophiyaa guutuun isin hin jee beeka. Innovation jedhanii gartee waan haarii uumanii dhiheessuu jira biyyaaf. Waan haarii uuman san keessatti afraffaa bahe akka Itoophiyaa guutuutti. Mucaan sun yeroo Qur'aana qara'u safhaa cinaa, hifzii safhaa cinaa haffazuudhaaf galgala sa'aa 8 ka'ee nu biraa, sa'aa 8 nu biraa ka'eeti hanga ganama sa'aa 2 qara. Hanga ganama sa'aa 2 qara'ee cinaa saffaa haffaza. Bar cinaa saffaa namni aliif baan beene barni haffazaa bar. Sa'aa dira sayyoo irra taa'e. Shuuf hangam akkatti jabaate. Akkasuma hojii harka kenne Qur'aana haffazee fide mucaan sun. Rabbi irraa haa jaallatu malee Rabbi isaa tiisu. Kanaaf jara keenya, namuutu waan Rabbi laaffiseefii jira. Namuu waan Rabbi laaffiseefii jira. Waan Rabbi sii laaffise dhiistee waan Rabbi sii hin laaffisin dalagu malee jettee yoo ganamaa galgala irra gatteesse, dalaguun kee ni malaa beeki, gaaf takka ni dalayda. Ammoo itqaanaan hin dalaydu waan san akkasi bareechitee akka warri waan san irratti gartee Rabbi laaffiseef sun dalagutti dalaguu hin dandeessu, hedduu sitti ulfaata waan taateef jechuudha. Kana yeroo fayyadamuu wanni hin je'eef, yeroo fayyadamuun waan takka qofaanii miti jechuu barbaadeeti. Hanga biyya tana keessa jirtanitti carraan itti fayyadamtan hedduutu jira. Barnoonni akaadaamiidhaan ni jira. Barnoonni amantiidhaan ni jira. San gubbaadhaan kitaabni barnoota amantii kunuu meeqaatamtu jira. Mee ifirra kaayaati. Ifirra dirqama godhaati. Hadiisa tokkoon guyyatti haffazaa jaa hin haffazina, hadiisuma tokkoon tafsiira isaa baradha jaa guyyatti. Amata hadiisa meeqa tafsiira isaa beeytan beeytaa? 300 fi wahii bara. 365, 60 toora kana. Sadii fi wahii. Namni hadiisa 360 wahii tafsiira isaa beeku bar aalima jabaadha bar, beeytani. Aalima jabaa bar. Nama beekumsa guddaa qabu bar. Hadiisa 360 tafsiira isaa tartiibaan beeytee, hiikkaa isaa beeytee, faayidaa isaa beeytee, sheekha wahii irraa tartiibaan gatteessee qaraanaan, takka ammoo gatteessee dhaggeeffannaan, ati nama beekumsa guddaa qabu jechuudha. Nama ganda tokkoof imaama ta'uu danda'u, imaama gartee akka durillee taatu gartee. Gaafa tokko namtichi ganda tokko dhaqeeti, ganda san imaamni hin jiru, gandi kanuma jiraata. Kanatti dhufanii, "Yaa sheekaa, nikaa hin qabnu, nikaa nu hidhii," jedhanii. "Nikaa isin hidhaa, hayyee koottaa." Gatteessee jira, "Bismillaahi irrahmaan irrahiim, qul wallaahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, nikaan keessan guutuudha, kaa adeemaa," jedhan. Xiqqoo turanii damma shayni beekumsa qabu guddaan tokko dhufe. Tokko shayni guddaan dhufe, "Sheeka," jedhanii. "Sheeka keenya tokkotu gaafa kaan nuti nikaa hin qabnu jennee dhufnee itti himanne. Gannu teessiseeti, isaa asiin teessisee, isii asiin teessisee, qul wallaahu ahad nurra qaree kaa adeemaa, nikaan guutuudha nuun jee, akkami?" jennaan, shaytichi rifatee, "Hay, gaafa mees nikaan akkatti hidhamuu eegalee, deemaa yaa maqaalicha kana," jee. Hidhufe akka dhufee dura gattaa'e, "Aboo, ummanni kun kunoo ati nikaa qul wallaa hidhu jirta jedhanii, dhugumaa wanni tun?" jennaan, "Sheekha, mee Rabbi sodaadhu, duraan tama qul wallaa sanuu ni qabanii, akkanumaan jiraachuu jiran duraan sin jedhee, tanuma qul wallaa sanuu qabanii, har'a ati dhufnaan gartee ta'e tana agarraan xiyya tana tuffatanii ta'e garsan tutti dhageera." Kanaaf jara keenya, sheekha qul wallaa sanillee numa ta'anii fi ja'a bar, yoo guyyaatti hadiisuma tokko laa gurrumarra if baasan, takka ammoo numa dubbisan, sheekha qul wallaa sanii miti ka sirreessan numa ta'an jechuudha. Kanaaf yeroo ifitti fayyadamuun waan jabaa akka ta'e beeku. Maal jedhan walaleessitoonni? "وما المرء إلا راكب ظهر عمره," jedhan. "وما المرء إلا راكب ظهر عمره، على سفر يفنيه باليوم والشهر، يبيت ويضحى كل يوم وليلة، بعيدا عن الدنيا قريبا إلى القبر." Ilmi namaa gaafa duniyaa tana gubbaa jiraatu, "وما المرء إلا راكبا ظهر عمره," namni yeroo duniyaa tana gubbaa jiraatu akka harreetitti umrii isaa yaabbatee deemaa. Umriin isaa harreedha beeka. Umriin isaa harreedha. Harree tana yaabbatee deemaa. Harree umrii yaaniin tan. "على سفر يفنيه باليوم والشهر," jee, imaltuu takka tagartee guyyaadhaan lakkaawwachaa fixaa deemu. Namni hedduun akkamii beeka beeytaa? "Mu'aaz, bara dabreerra baranuma guddatte." Yallaa, baranaan guddane, baranuman xiqqaadhe. Maaliif jennaan, yoo duraan waggaan 30 naa jiraate, barana 29. Waggaa dabre yoo waggaa 30 lafaa qabaadhe, Mu'aaz kun waggaa 57 du'a, 58 du'a, 60 du'a, 63 du'aan osoo jiraate, arra wanni san bakka irraa sossootu 63 sanii beeka. Sumaatti ol sosso'a malee. Kanaaf namni waan dhufaa jiru takkatti deemaa jiru tokko fixaatuma deema jechuudha. Waan san xiqqaachaatuma deema. Umriin isaa gaduma deemaa, xiqqaachaatuma deemti jechuudha. "على سفر يفنيه باليوم والشهر," guyyaa fi baatii lakkaawwateeti dhabamsiisaa deema jee. Gartee umrii isaa tana, takka immoo harree isaa tana, lakkuma guyyaan irrattuun irraa muraatuma, gartee harree tana irraa ciqqaawaatuma deemaa. "يبيت ويضحى كل يوم وليلة," ni ganamsiifata, ni dhiisifata, osoo maal godhu? "بعيدا عن الدنيا قريبا إلى القبر," duniyarraa fagaataa qabri dhihaachaa deema namni kun. Mee isin keessa beeytanii, namni jajjabaan garii garii jiraachuun oolu, namni gartee jabaan garii garii jiraachuun oolu, kakaleerra arrumaan qabriirraa irra fagoodha jedhume isin keessa yoo jiraate, akii, nama kaleessarra arrumaan qabriirraa irra fagoo jiraa hin jiru. Namni hundinuu kaleessarra arruma qabritti irra dhihoo jirra jechuudha. Kaleessa guyyaan 900 yoo nu hafee jiraate, arra guyyaa 899tu nu hafe jala sararaatan. Tana namni hundi ni beekame akkasuma hoggam. Kanaaf wanni umritti fayyadamaa ja'amuuf. Gaafa immoo waa hunda xumurtee deemte, Facebooka gubbatti waa hedduu maxxansitee, YouTube gubbatti waa hedduu post gootee, Twitter gubbatti bafeete arrabsitee, bafeeteen dubbattee, gaafa dhayxee mana Rabbii seente, takka ammoo gartee qabrii gad seente, wanni arraan tana qaamaan jiraatte waraqaan sitti as baati. Fokkottuun akkas hin jirtu beeka. Waan fokkotaa qaamaan dalaydee waraqaan sitti as baatu, ta hogga san ol kaatee qaamaan sirreessuu hin dandeenye bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bar maal jaa? Hattaa idaa jaa ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uun, akkasuma jaami'a inni sun, la'allii a'malu saalihan fiimaa tarakt, kallaa innahaa kalimatun hiya qaa'iluhaa huwa qaa'iluhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hattaa idaa jaa ahadahumul mawtu, gaafa dhumti yeroo isaa geessee nam tokko du'atti dhaqe, hogga duutitti dhufte, qaala rabbi irji'uun, yaa Rabbi duneetti jira deebisii jaa. Maaliif osoo hin ja'amin deebisaa kana? La'allii a'malu saalihan fiimaa tarakt, duniyaan amma lakkisee dhufe tana keessatti osoo na deebiftanii wama gaarii hanqa takkan carraaqqadhee dhufa, yaa Rabbi na deebisii ja'an. Kallaa ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, laa, dubbiin akkanaa miti, akkati yaaddu tanaa miti, dubbiin akkatimma jettu kanaa miti. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, namni bakka tee tana dhufe dubbiin jabaattee gaafa lubbuu bira geeyse, meeqaatami warri mana haakimaa keessa ciisee gaafa lubbuun itti jabaatte, yaa Rabbi an asii gadi bahee, gaafa immoo wanni sun achirraa deemte, dhukkubni sun irraa ka'e, booda bakkuma sanitti deebi'u. Nama wahiitu seenaa keessatti maal je'ee? Gabricha Rabbii gaarii tokkotu jira jedhan. Gabrichi kun masjida Rabbiitti deddeebi'a. Kana jennaan seenaa wahiitu yaadadhe. Gurbaatu duraan jallaa ture, ni qaceele. Jallatee duraan waan barbaade dalagaa eeguu qaceelee, gartee karaa haqaa kana qabatee, masjida fardeessee, salaatul jamaa'aa malee bakka akka fardeessuu eegale beektaa. Kana uummanni hundi ajaa'ibanii, maashaa Allah. Aboo namtichi kun numa jabaadha, aboo har'a dheenee jajjabeessina jedhanii dhufan. Hogga dhufan isaa salaatatti jiru, aboo agartee Rabbii ji'iti. Salaata bar osoo salaanni waajibaatu hin dhufin sunnaa dura salaataa jennaan, salaata cabseetuma shir je'ee, wallaahi afaaniin soomana qaba je'ee. Salaata sinaa sun qofaa miti, afaaniin soomana qabaa sii galee. Kanarraa maaliin yaadadhe? Sheeka tokko, namicha tokko gartee nama dabaa ture duraan, ni qaceele. Yeroo qaceele booda xiqqoo turee dhabame jedhan, ammas masjiidarraa fagaate, warra diin kanarraa fagaate. Baay'ee wayi namni hanguma fagaatu fagaachaa deema, quba qabaadha. Wanni guddaan ani isiniin jedhu, obboleeyyan kiyya. Fuula babbareedaa kanan baana, fuula gartee na cinaa taa'u kana. Namni hanguma masjiidarraa fagaatu, hanguma jamaa'arraa fagaatu, waraabessi ala dhaabbatee si eeggachaa jira shakkiin tana. Shayxaannis qeensa baasee dhaabbatee si eega. Haa gaduma bahu jaabara. Innamaa ta'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qaasiyaa yaani Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Jamaa'arraa gadi hin bahinaadha. Wanni gadi hin bahinaa jedhaniif maali? Nyaaphaa jira, xilaataa jira, haala dhaabbatee si eeggatu, gaafa xiqqoo irraa achi baate ka biyyee si nyaachisu jechuudha. Kana namtichi kun osuma deemuu achi baa jamaa'aa kanarra dhabama ammaas. Ni deebi'e masjida lamata. Ni dhabame. Sadaffaa deebi'ee dhabame. Hogga dhabame kana namni wahii gaafate. Yaa boo abalu tokko eeysa dhaqee? Salaata ganamaa galgala salaataa oola duraan takka. Sunnaan isan hafu, waajibni isan hafu. Eeysa dhabame jennaan, mana jiraa bari dhukkubsatee jedhanii. Nin gaafadha jee kee dhufe. Yeroo inni nin gaafadha je'ee ka'ee dhufee bira gad taa'ee, fuulli isaa akka malee gurraacha'ee jedhan, akka malee. Yaaboo maal taateetuma akkana taate? Atii kana yaaboo gaa sumaa masjida deemus beeyna. Sumaa kheyrii carraaqqatus beeyna. Mee kamuma taatee akkana taate jennaan, yaa sheekh kana dhaggeeffadhu jee, wahiin sii hima. Aniin kun nama baay'ilama hedduu takka nyaate, baay'ilama hedduu nyaadhe. Baay'ilamni sun ammoo amma booda waan naa deebi'u natti hin fakkaatu. Amma dura ni yaadattaa jeen, gaafan karaa Rabbiitirraa maqee akka barbaade godhachaa ture sana ni yaadadhaa jeen. Gaafsan Rabbiin na qabeen na dhukkubsee, dhukkubsadhee mana galeetiin siree irraa ka'uu dadhabee, intala tiyya yaameetii, yaa intala tiyya kootuutii qur'aana mana keessaa gannaa fidiin jeen, siree irraa ol ka'uu dadhabnaan qur'aana mana keessaa dheeyxee naa fidde jeen. Qur'aana kana addaa baneetiin harka irra kaayyadhee, yaa abbaa qur'aana kanaa, yaa abbaa harfiilee as keessa tetteessuu, yaa Rabbii guddaa, atummaan na fayyiftee fayyaa kiyya naa deebifnaan, wallaahi mana keetittiin sii gala, abadan sin ganuun jeeni. Fayyaa argadheetiin mana Rabbiitti deebi'e. Hoggan mana Rabbii kana keessa baatii takka ture, qalbiin tiyya jamaacumarraa haa hafinaan jechuu eegalte. Jamaacarraa hin hafuu eegale. Warra ala dhaabbatee na eegu jiruu jira. Fuudhanii kaan mana farshoo, kaan mana zinaa, kaan mana maalii dhaqan jeen osuma deemanii. Hoggan xiqqoo kana keessa gad fagaadhe, lama dammaas dhukkubni biraa tokko dhufee na qabe jeen, ka duraa sanirra hamaa. Hogga dhukkubni lamataa kun na qabe, niin obse, niin obse, niin obse. Hogga dhukkubni kun jabaatee humnaa ol natti tahe, intala tiyya baree jiraa miire, intala isaa gayyaammate, deem quraana naa fidi jeen. Quraana fiddeef dura kaa'ee. Abbaa Qur'aana kanaa addaan baneeti harfii isaa Qur'aana qara'eetiti, yaa Rabbi, abbaa Qur'aana kanaa, Qur'aana kee kanaanin sii kakadha, abbaa harfiilee as gubbaa tatteessuu, yoonin gartee ati asirraa na kaaftee na fayyifte, wallaahi mana keetittiin sii gala, abadan achirraan bahu jedhan. Mana keetirraa, manni kee mana kiyya, achi booda sis hin ganu jedhan. As booda kan maduraa sannan sayyi, yaa Rabbi. Rabbiin ni beeka, akkasuma akkam, inna Allaha ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Ammoo Rabbiin ni fayyise. Nama kana fayyeetiin masjida Rabbiitti deebi'ee jedhe. Hoggan ammaas masjida Rabbii kana keessa torban 3, torban 4 baatii ture. Naffa fakkaatteetiin jamaa'arraa akkuma duraa sanii faffagaachuu eegalee, xarafatticha babahuu eegalee jeen. Osuman jau, osuman jau, osuman jauun boodarra akka duraa sanitti dhuguudhaa fi dhiichisuudhaa fi laaqachuu hunda seene jeen. Kunootii Rabbiin akka amma agartu kanatti siree gubbaa na ciibsee jeen. Waan ajaa'ibaa takka siimuu, yaa sheekha jeen, waan ajaa'ibaa hayyee jeen. Hogga Rabbi siree kana gubbaa na ciibseen harka hanna bare dooluu sosso'a. Siree ala gannaa baasaa jeetiin, hogga ijoolleen siree mana walakkaatti gannaa baafte, duraanuu mana walakkaatti as ba'ee Qur'aana qabata. Qur'aana naa fidaan je'eeni, Qur'aana naa fidanii, Qur'aana hoggaan addaan bane harfii Qur'aanaa takkittiin ijaan arguu dadhabee jee. Subhaanallah. Yeroon Qur'aana kana walitti cufe zarfii gubbaa kanarra waan jijjiiru xuriidhaa fi qulqulluu hunda niin arga. Ilma namaa na dura deemu kana takka takkattiin arga. Waraqaa wanni biraa itti barreeffame fidaa yoon jee takka takkattiin arga. Yeroon Qur'aana adda banu harfuma takkittiin Qur'aana irraa dhabe, Qur'aana waraqaa adii qofan arke jeen. Niin kakadha yeroon jiru afaan tuna kakachuu didee jee. Shuuf, afaanii na kakachuu dide. Qur'aanaa taatu adii qulqulluu tahe amma naa gale je'ee Rabbiin: inna alladhiina aamanuu thumma kafaruu thumma aamanuu thumma kafaruu thumma izdaaduu kufran lam yakun illaahu liyaghfira lahum walaa liyahdiyahum xariiqaa baanan san narra dhugoomsuuf deemaan naa galte je'een. Ati yaa kijibaa. Ammaas inni maal jee namtichi kun? Waan si ajaa'ibu, yaa sheekha, yeroon kakuu san kakadhullee qalbiin itti amanee kakachaan turre jeen gaafama duraa sanuu. Yeroon salaata dhaqee salaatullee qalbiin itti amanee salaataan turre jeen. Fayyumati jasa inni eeggachuuf salaatuu ture. Beeytanii, Rabbiin gaafa wa inni lagaffaaru liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtadaa yaami, Rabbiin abbaa tawbatee gama Rabbii deebi'e bar yeroo sadii irra, yeroo afur irra, shan irra, jaharra, torbarra, yeroo 1000 yoo dilaawe namtichi kun Rabbiin numa araaramaa fi bar. Ammoo hogga araarri san qalbii gabrichaa irraa hin tahin rakko. Qalbii gabrichaa irraa hogga hin tahin waan Rabbi sobu jiru ibsee haa jecha gabrichi. San booda Qur'aanni adii natti tahee abdii muradheetiin Qur'aana kana walitti cufee taa'uudha jira. Akkam baay'ilama Rabbii seenan jenne Qur'aana adiidha. Afaaniin na toobachuu dide. Na dide afaan kiyya. Jeetiin taa'u jira jennaan, yaa gabricha Rabbii gaa, abbaa tawbate Rabbiin tawbaa numa qeebala. Numa tawbadhu. Hin je'een jee. Yaa sheekha, dhugan sitti himaa, na dhaggeeffadhu jee. Ammuma ammaa kanaahu wanni Qur'aana baneef fayyee ji'a tokko Rabbi gabbaree farsho deebi'uufi. Eekaa bar. Huwa alladhi ya'lamu sirra wa akhfaa dhaame. Akkasii bar. Dhooysaa gabrichi Rabbi dhooyfatee deemu Rabbiin ni beekaa barsa keessatti. Ammumaan wanni Qur'aana suuradheef fayyeeni masjida Rabbiitti galuufi miti jeen. Fayyee masjida Rabbiitti baay'ee takka itti galee maastagashaa banan san. Hoggan maastagashaan kun naa dalage achi booda ka'ee kara kiyya suuqqachuudha jeen. Yeroo kana sheekichi kun rifatee, yaaboo, qalbii tee xaharii, yoo ati qalbii tee xaharte Rabbi siif araaramaa jeen. Akkamittiin xahara? Duraan wasakooyte jeen, duraan inni akka hin taane wasakoomsee fide, akkamittiin xahara? Osuma inni akkana jedhuuti fe'amee hoggasuma du'e sheekicha sana harkatti. Wallaahi, jaa sheekichi, Rabbittiin kakadha, oson achi dhaabbadhee ija kiyyaan laalu namtichi san cilee deebi'e jee. Cilee fakkaatee jee fuulli isaa. Osuman dhaabbadhee ilaalu eega du'ee booda ija isaa cufnee osoon achi dhaabbadhee ilaaluu cilee deebi'ee jee, gurraachomee. Obboleessa kiyya, obboleettii. Yeroo ofitti fayyadamee silaa gabrichi Rabbii kun gaafa yeroo banaa qabu san gama Rabbii deebi'e Rabbii ni araaramaa fi beeka. Eega gargaraan itti dhuftee booda fayyaa ifii barbaada, gartee fayyaa ittiin Rabbi dilaa'u barbaada, Qur'aan adda banuuf deebi'e gabrichi kun. Tun ammoo gartee waan Rabbi bira fudhatama hin qabne. Maaliif jennaan, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Rabbiin gabrichaaf ni araarama hattaa yugargira jaanii miti. Akkasii bara. Haga xarafa qarree boollaa dhaqutti. Gaafa duraa san qarree boollaa irra ture namtichi kun, karaa nagayaa irra ture. Gaafa inni qarree boollaa irra dhufe kanas Qur'aannis adii itti tahe, qiyaamatu itti bu'e jechuu namticha kana. Kanaaf jara keenya, akka bakka tana hin dhaabbanne yeroo hasaammannu. Namni yeroo saammate Rabbi birattis numa milkaawa jechuudha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, namni hundinuu gartee yooniif yeroo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf kanne sanitti milkaawe. Silattu guyyaan namaa bar if duratti hin deemu, duubatti hin deebi'u, akkasuma akkam wala yu'akhkhira Allahu nafsan idhaa jaa'a ajaluha. Guyyaa qabiin keenya dhufe. Baay'ilamni keenya dhufe, malakul mawt as dhaabbatee, "Yaa Mu'aaz, kun madaraka irra jiraati, qoy mee haasawa kanaa fixatu," geessin eeggatu. Abadan, abadan. Asirratti irraa fuudhiin dhufnaan asumarra dhufee irraa fuudha. Hin agarree warra waltajjii gubbatti osoo daawaa godhanii du'an dhiyootan? Tokko Paakistaan keessatti akkasitti du'e, tokko immoo biyya biraatti. Shuuf, osoo dalaga irra jirtu, ka makiinaa galakkoo isaan qabu, ka makiinaa warrummaan dhumu jiru, makiinaadhaan osoo dalaga irra jiranii du'an hundinuu, osoo oofu jiranii xiqqoo harkaa baatee daaraa ta'an jechuudha. So kanaaf dalagaa kanarra jira, abaluu kana haa eegganu. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idhaa jaa ajaluha. Baay'ilamni isiidhaa dhufnaan abadan Rabbiin boodan aansu jechuudha. Qabakee booda siin aansu. Abbaan booda aanfachuu danda'u immoo eenyu beektaa? Suma. Booda aanfachuu harkisuu san hin sehin. Abbaan guyyaa silaa rifaatuudhaa kana gammachuu deebisuu danda'u. Rasuulli Rabbii bara alayhi salaatu wassalaam bara hogga himan, waan gabrichi Rabbii qabrii keessa dhandhamuudhaa jiraatu, qixaaxaa fi rakkoodhaa fi cinqii irraa, osoo gabroottan Rabbii warri duniyaa kana gubbaa deemu kun dhagahee waliin awwaalanii sodaachaaf malee, silaa Rabbi akka jara kana dhageessu du'aa itti godha jedhanii akkasii bara. Namaan waliin awwaallee silaa waywaata namni qabrii keessaa waywaatu osoo dhagahanii bakka san Rabbiin ummudin. Waan fokkotaa kana Rabbiin ummudin. Bakka fokkotaa kana Rabbiin ummudin. Walaakin ammoo obboleessa kiyya, shamarran caqasaa jiran isas keessa jiran jiranii dhiirumaa meeqa jiru? Yaa obboleessa, obboleettiin jechaa waliin jiraaf hin jaaban. Hayyee, warra Feesbuukaatiin jira jaan. Obboleeyyan kiyya kan dhiiraa fi kan shamaraa, wanni bakka tanatti irra gad dhaabbadhee haariyatti isiniif daran ibsuu barbaadu, anaaf ati hanga amma duraa yeroo fayyadamuu dhabuun keenya ni mala. Yeroo teenya hunda waan hin taane xumuruun keenya ni mala. Akkasuma kam? Akkasuma kam? Ebarra guddaan keenya bara. Yeroo keenya itti fayyadamuu dhabuun ni mala. As booda waan jiru hoo? Wanni amma dura dabre keenyaa miti, beeytani. Khalas. Wanni amma dura dabre keenyaa miti. Haraqiibii fi atiidillee miti. Isaan harkaa illee bahee Rabbi bira dhaqe. Galmee Rabbi harka seene. Yoom nu dhufe? Insha Allah qiyaama nu dhufe. Waan gaarii Rabbi nuuf haa fidu. Ebar laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan illaa ahsaahaa miti. Akkasii bara. Xiqqoo fi guddoo sin dhiisuu jan. Obboleessa keenya aanaa ammoo ol ka'ee moobaayila qabate kana, moobaayila gartee sirreessuu jiru kana, kaateen sirreessineen san galmee san gubbaa ni jirti, qabadha. Kaateen sirreessineen galmee gubbaa ni jirti. Akkasuma akkam? Hogga karaa kana deemaa dhufne, amma karaa dheeraa kana deemaa dhufne, namni hedduun tokko qafiira irraa ka dhufee fi ka maal irraa dhufe jidduu. Wallaahi, tarkaanfiin takkitti nuti arra tarkaanfachuu jirru san galmee Rabbii gubbaa ni jirti, hin shakkinaatan. Hin shakkinaatan. Maaliif jennaan, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan illaa ahsaaha. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Abbaan hanga firii xaafiidhaa takka waan gaarii dalage nu markata, waan san. Ka waan hamtuu dalages nu margata. Eega gartee Rabbi biratti wanni hundinuu gartee cheekaa miti bara, Rabbiin sii barreessu kaashii fi kaashii bara. Kaashii tokko daleedee Rabbi bira kaayatte, kaashii dheedee irraa fudhatte dhumte. Malee cheekaan lafa sii jiraati, akkana godhi, akkas godhin hin jirtu Rabbi bira. Kaashii san gartee irraa fayyadamuu jalqabdu gaafuma dura qabrii gasseentu jechuudha. Warra qabrii gasseenee milkaa'u san Rabbi nu haa godhu. Namni gariin gaafa inni duniyaa tana gubbaa gama qabriidhaa gad deemu ni booyaniif. Innis ni booyaa jedhan. Duniyaa irraa gama qabrii gad deemu ni booya. "Aboo, Rabbii ja'a itti nan geessina. Eeysan naan deemtan, eeysan naan deemtan?" jee waywaata jedha. Namni gariin ammoo "Ajjiluuni, ajjiluuni" yaa siree gubbaa taa'eeti nuti hin dhageenyu. "Aboo, dafaa qabriin na oofa. Aboo, dafaa mana kiyyaan na geeya. Waan duniyaa irra carraaqadhan dhaqee argadha." Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Ka duraa san Rabbi nurraa haa qabu. Firaaf aalii keenya irraa illee Rabbi haa qabu. Warra gartee ka boodaa kana qunname Rabbi nu haa godhu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Anaaf ati arraan tana warra "Ajjiluunii" jedhu san tahuu yoo barbaanne, warri "Ajjiluunii" jedhu san waan addaa dalagee sitti hin fakkaatin. Daayimandiin addaa takka Rabbi biraa buutee fiitii miti laa. Yeroo hanga qabu kana itti fayyadame jechuudha. Abbaan yeroo itti fayyadame dhugaadhaan milkaawe. Namni duniyaa tana gubbatti hogga waan takka dalagee deemu faana bareedduu dhiisee deema garii. Reefuun tamaan isiniin jee bara son dubbii eegaleetiin jidduu dhaabe. Namni hangammaan tana itti fayyadamne moo itti hin fayyadamne, waan yeroodhaa tana irra guddaan keenya itti hin fayyadamneen jee bara. As booda itti fayyadamne hoo maal qaba? Nama isin tumuu jira moo? Maal itti fayyadamtan jee kan isin tumuu jira? Hin jiru bara. Faayidaan nutumaaf. Yoo as boodatti fayyadamne jennee lafaa kaane, wanni Rabbi kakadhee isinii himu ni dhaqqabna. Culamaa Islaamaa keessa nama hedduu tokkotu jira, nama umrii fagaate booda ilmii jalqabe jechuudha. Ulamoota hedduu jira. Isaan keessaa caalimni tokko Maalik ibnu Diinaar natti fakkaatan maqaan isaanii, amma dhibbarraa dhibbatti yaadadhu. Haga umriin isaa umrii guddaa tahutti nama beekumsa diin hin qabne ture. Quraana haga takkallee beeku, akkasitti immoo fagoon turre. Du'aata zamana kana lubbuudhaan jiru keessaa maqaa namaa dhahuun barbaannu, maaliif jennaan nam tokkollee qudwaa ta'uu hin danda'u osoo lubbuudhaan jiru. Ammoo sanii achi daa'ii jabaa tokko jira, daa'ii guddaa, caalima guddaadha biyyoota Arabaa keessatti. Kitaaba yoo kam xiqqaate kitaaba 180 ol qaba yeroo ammaa kanatti, kitaaba xixiqqaa kana, risaalaa miti, kitaabawwan isin jeexamu mujallada gurguddaa kana jechuudha. 180 ol qaba kitaabban. Waan isin ajaa'ibu, namni kun eeguma guddatee dardaree waggaa 30 bira dabree booda kan inni, waggaa 25 bira dabree booda kan inni ilmii jalqabe. Ammallee umriin isaa bira dardara. Yoo TV keetti agartee, namni kun hiriyaa kiyyaa malee hin jettu, kalas. Namuma daa'imaati jetta, namni kun areen isaa gurraacha gana. Akkasuma wajjin kitaaba dila kana ta'liifa lafa kaa'e. Namni kun waan addaa fideensa hina. Umrii isaa ta kutte kutte je'eetiti wallee keessa ture namni sun, sirba keessa ture, sirba dalaguu ture. Sirba san hundarraa dhaabbatee gama da'waatti as deebi'ee yeroon tiyya dabarteen jedhe. Namni hedduu yeroo ammaan tanaa kana yeroo gaafatteen, gurbaa saahiba kiyyaa tokkotu jira, asuma jiraachuu turellee amma Awustiraaliyaa jira, maal naan jee, gurbaa hiriyaa kiyyaa tokko wajji tokko teenyee taphannuutiti, "Aboo, Sheekh Muhammad Waadoo Zoom irratti darsii qaraayisu jiranii, irraa haa barannu," mun jeen. "Aboo, Rabbi sodaadhu, nuti maan tana fagaanne ilmaanuma barsiifanna inshaallah," jee. "Nuti fagaanne ilmaanuma barsiifanna." Umriin isaa ammoo naan jee, "Yaa Mucaad," narra xiqqa naan jee umriin isaa. Mucummaan akkana jedhu kun umriin isaa waggaa 29 moo 30 yookaan fagaate takkaa 28. Inni kaan sun meeqa ta'uu deema? 27, 26 ta'uudhaa deema jechuudha. Saxaaboonni Rasuulaa hedduun isaanii bar gaafa ergamaan Rabbii ergamu waggaa 30 turanii bar. Gariin isaanii waggaa 40 turan. Gariin isaanii sanii oli. Kanaaf umriin teenya ta'as booda hafteehu, ta'as booda jirtuu, yoo Rabbi inshallah Rabbi umrii nu haa dheeressu, baqitti nurraa hafti jechuudha. Yoo hattaa ilmii tana barbaadaa fi khayrii carraaqqataa fi waan gaggaarii barbaada osoo deemnuu duuti teenya nu dhuftees waan bareedaadha. Ulamoota Islaamaa keessaa bar nama wahiitu jira bar. Aalimman gurguddaa madhaba afran qaban keessaa Imaamu Maalik natti fakkaata. Yeroo inni du'uudhaa deemu taa'ee abiyaata haffaza jedhan, shi'rii gartee ilmiidhaan qabatan haffaza jedhan taa'ee. "Yaa imaam, dhukkuba jabaas si jira. Karaa qabriidhaa deemu jirta, du'arra jirta. Maa if darartaa?" jennaan, "Mana kana haffazee Rabbi bira dhaquutu osoon haffazii Rabbi bira dhaquu irra natti raqaaliidha. Tokkicha kana haffazee ajii ittiin argadhu ilmii barbaadu jira," naan haa ja'anii. Kanaaf jara keenya, umriin teenya ta hafte waggaa hedduudha inshaallah, waggaan takkaa waan guddaa irraa haa fayyadamu. Barnootatti haa deebinu. Waan gaggaarii nu fayyadu keessa haa carraaqqannu jecha. Zaangee jira. Azaan deema. Khalas, hayyee. Tole, hayyee. Hayyee. Kanaaf jara keenya, umriin nuuf hafte umrii guddoodha habee. Guyyaan tokkichi umrii namaa keessatti waa hedduu jijjiiruu danda'a. Guyyaa tokkotti bar, guyyaa tokko miti bar, daqiiqaa muraasa keessatti bar kan namni gariin jannata dhaale. Sahaabota keessaa nama tokko yoo salaata salaatiin jannata seen dhageessanii isin. Yoo salaata salaatiin jannata seen. Osoo salaata takkaan salaatiin, salaata tokkoon isin hin jee jannata seena namni kun. Anis dhiiseetiin jannata seenan jeen gaa. Akkatti dhiisee akkatti salaatiin qaba inni. Osoo lolatti jiranii, jihaada keessa jiraniiti dhufee islaamummaa qeebalee, jihaaduma san irraan galu abadan ni lola je'ee deebi'ee achuma irratti hafe sahaabtichi radiyallahu anhu. Isaanii wajji Rabbi nu haa kaasu. Sahaabticha kana yeroo deebitee ilaalte, dalagaa hanqaa takka Rabbi bira kaayateeti Rabbi illeen irraa qeebalee sii gala. Maaliif jennaan Rabbiin nama jaallatu waan gaarii irratti ijjeessaa beeka. Nama jaallatu wama gaarii irra fudhata. Nama gartee waan gaarii irratti kaatimaa isaa tolte Rabbi nu haa godhu. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Bakka jiru irraa yeroon as booda hafte yeroo guddoo tahuu isiidhaa beeynee irraa fayyadamuudhaaf haa tattaafannu. Ummanni duniyaa tana gubbatti waan gaarii osoo hin carraaqqatin akhiraa dhaqe boru Rabbiin maal jechuudha ta'a? Reefuun tana dubbannee turree miti. Wagga du'aaf deeman bar, "Yaa Rabbi, nu deebisii, duniyuma gubbaa umrii waa xiqqoo nu kan yaanii," miti. Gaafa qiyaamaa dhaqanoo maal jaallaata? Gaafa duuti gartee isaanirra sabattee du'anii duniyarraa galan godaanan, "ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل," jaan. "Yaa Rabbi, as keessaa nu baasi, duniyarra nu deebisi, نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل, waan duraan carraaquu turre san dhiifneeti waan gaggaarii daleenaa yaa Rabbi." Yeroo kana Rabbi maal ja'aan? Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wa jaa'akum an-nadhiir. Awalam nucammirkum, sa nuti isin hin jiraachifne? Kanaa ol ragaan hin jiru, qabadha. Ragaan hangana hamaan jiru beeka. Awalam nucammirkum, sa nuti isin hin jiraachifne, umrii isin hin dheeresine? Maa yatadakkaru fiihi man tadakkara, umrii namni silaa gorfamuu barbaadu keessa gorfamu. Ebar namni Rabbiin bar laafisuu fi barbaade laaftuma galtii fi miire. Umrii silaa namni keessa waa hubatu isin hin jiraachifne. Rabbiin nama hin ballaqin hin qixaaxu re. Nama if hin barin, nama hin guddatin hin qixaaxu. Namni eega takka guddatee ballaqee if beekee booda, kanan naa gaarii, kanan naa hamaa, kun hallayyaadhaa, kanan dachiiraareedhaa ni beeka jechuudha. Awalam nucammirkum, sa nuti isin hin jiraachifne? Maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, umrii namni gorfamuu barbaadu keessa gorfamuu danda'u. Wajaa'akum nadiir, isin jiraachisuu qofaa miti, namni isin dinniinullee, nabiyyiillee isinitti ergine jeen. Fadhuuquu jeen Rabbiin. Namni gari gariin seequu jira fazuuquu tana. Fazuuquu Feesbuukaa sanii miti, lakki. Tun tabiraati. Sun tabiraati. Tun tabiraati. Fadhuuquu je'een, qixaaxa hamaa kana, laalaa hamaa kana dhandhamaa. Famaa lizaalimiina min nasiir. Warra lubbuu ifii miidhoo ta'e duniyaa gubbatti akka barbaadutti akka barbaadetti deemaa ture san tumsaan tokkollee narra isaaf hin jiru. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, arraan tan yoo ati Rabbi jaallatte, wallaahi Rabbi si jaallata. Qabadhaa qabxii tanas. Atummaan Rabbi jaallannaan Rabbiin si jaallata. Dilaawudhaa mitiiti, yeroo 1000 dilaawe. Yeroo 1000 jeen xiqqeesse, dhiifama. Yeroo 1,000,000 dilaawe, dilaawudhaa miti. Rabbuma deebi'uu barbaannaan hulaan Rabbii bana. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin keessan hin hifatu hattaa tamilluu jedhanii bara. Inna Allaha laa yamillu hattaa tamilluu, kama qaala Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Haga isin du'aa'ii kadhachuu hifattanii, istighfaara hifattan takkatti Rabbi isin hifatu. Abbaan dhaqee istighfaara godhee Rabbi deebi'ee hoo maal argata laata? Abbaan Rabbitti deebi'ee istighfaara godhe. Walaleessaa wayiitu maal ja'a? Yaa man cadaa thumma ictadaa thumma ictaraf thumma intahaa thumma istaxaa thumma ictaraf. يا من عدا ثم اعتدى ثم اقترف ثم انتهى ثم استحى ثم اعترف، أبشر بقول الله في تنزيله: إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Yaa nama duniyaa tana gubbatti waan haraam ta'e hunda carraaqqate. Shuf, waan badduu ja'an hunda carraaqqate. Thumma intahaa jee, eega carraaqqatee booda hirriba keessa carraaqqate. Yaani namni kun gaflaa jira umrii namaa tana keessa. Yeroo itti abbaan if dagatuu jira. Yeroo itti abbaan if dagatuu jira. Sheekhi shariifiin baanaa beeke, abbummaan fedheehu yeroo itti if irraanfatu takkaa jira. Yeroo saniif irraanfatee dogongora keessa seenee, namni garii garii dogongora gaaf sanii Rabbi dhugaatti godhe. Waan inni akka taphatti itti seene, akkuma taphatti bar silaa inni akkuma taphatti. If dhaggeeffachuun gaariidha jee gurbaan saahiba keenyaa tokko. If dhaggeeffachuun gaariidha jee. Duba hoo jennaan, har'a qamaanee if dhaggeeffannaa jee. Aboo, Rabbi sodaadhu, hin qamahin hin jee mucaa. Eegallaan waan bira si geessiti wanti tuni. An akka mataa kiyyatti an haraaraan deeggaru. Ammoo abbaa gaaf gaaf qama'u san isaaf beeka, sheekha hukumii itti gaafadhaan beeku. San booda mucaa kana taa'iin jeen, akka keetiin si beeka hin jeen, lakki maal taatee naan jeen. Arruma qofa if dhaggeeffachuuf bara naan jeen, hayyee if dhaggeeffadhu ittiin dhiise. Hogga namata 2 booda itti deebi'u, guyyuu if dhaggeeffata mucaan. Hogganamuu ifuma dhaggeeffata mucaan, toora sa'a 6 kana ifuma dhaggeeffata. Hangammaa if hin dhageenye hin jeen, if dhaggeeffachuu malee if hin dhageenye hin jeen hangammaa. Dhiisin makaras nu katabamtee. Addunyaan tanumaa beeka. Wama ati akka taphatti itti seente kofla, aboo Rabbii jii waan kana hin godhiniin jeen nama tokkoonis. Lakkii bar jee, dalagaa fi jala deemu jira ijoollee tana malee wallaahi waan biraatii miti jee. Dalaguma gartee siistama dalagaadhaa kana barachuudhaaf nama dalagaa san keessa jiru saahibuu qabda waan ta'eef saahibuu jira. Bar bahiinsaaf seeninsa irratti isaan saahibaa bar. Kadhadheetuman dadhabe, booda kana hogga deebinee ilaallu isaatu amiira isaaniiti. Isatu amiira isaaniiti, irraa difaa'a godhaa, booda kana irraa dhoorkaa'u sii mugguta dhaabbate. Wanni kun maaf ta'uu danda'e laata? Maaf ta'uu danda'e? Akka tapha deemee seene. Hayyee, obboleessa kiyya akkasi seene. Hunda keessanii waa jechuu barbaada. Warri akkasi seene cufti. Warri akka tapha seene narraa eeganii jechuudha. Akka taphatti waan keessaan baane keessa namni seenne arrarraa eegallee mee dhugumatti tasgabbiin teenyee ifaa dhaggeeffanna. Ta baalaa san hin baane. Ta dhugaatiin baane. Ta abbaan dhaabbatee qalbiin dhaggeeffatu san hin baane. Ta baalaan ta baala cinaa ta'anii gartee ifirraanfatan sana sun dhaggeeffachuu ifirraanfachuu barsan. Ifirraanfattee gaaf tokko qamaatu malee yanni qamaa hayyeen hin qamaa hayyeen hin qabee. Hangafichi Rabbi obboleessi keessan hoggaan waan hin qabne qabee fixee, wallahi dachiin tun ni ifte laal dur. Namni kunis ni barakate beektaa. Manuma nagayaa kana keessatti ol ka'ee da'awaa itti qabee bara. Obboleeyyan kiyya, jannani Rabbi jechuun hoggaan jee Mu'aaz. Wallaahi, ta jannataatiin ta jimaa si jira gattaa hin hanjan. Dubbiin ta jannataatiin ta jimaati. Narratti hubatan. Gaafa sin argee hoggan akkasii mirqaanee, maal jee, mirqaanee mirqaanee booda hogga ganamni gahe, eenyu lafaan haa kaasu. Qaama kiyya kana osoo dandeenye nama biraatiin hin fuudhii deebii jaan kanas. Daaraa na ta'ee jechuudha qaamni kun. Akkas. Sun gartee waan ittiif dhaggeeffatanii miti isiin. Waan irraa of eeganii malee yoo taates jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, obboleessa kiyya, obboleettiiti. Namni caalama akkanaa kana keessa jiru dhaabbannee ifaa gaafan. Rakkoon qabu, har'aan tana an baala tokko nyaachuudha jira, akkana akkana. Walaakin boru hoo, iftaan hoo, akka kanatti yoo Rabbii dura dhaqe Rabbiin narraa jaallata. Rabbii guddaa bira ifin geessina. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam osoo deebi'ee zamana kana dhufe, osoo dhufee nu dura dhaabbatee, "Yaa Mucaad, risaalaan an gaafa duraa san akkasitti irratti tumame san, risaalaan an akkasitti an ergamaan Rabbii irra qaaliin uumaa Rabbii sun akkasitti irra miidhame san eeysaan geesse?" osoo nun jee maal jennaan? "Yaa Ibraahim, eeysaan geesse?" osoo jee maal jettan? Yaa Ahmad, yaa Aadam, yaa Yuusuf, maal jettan? Gaafiin guddaan gaafii kana. Osoo ergamaan Rabbiitu deebi'ee dhufe, takkaa warri akka Umar ibn Khattaab, warri islaamummaadhaa jecha lubbuu ifii kannanii irra du'an sun osoo deebi'anii dhufanii, "Yaa jara keenya, nuti gaafsan lubbuu isinii kanninee isinii jecha jiraannee islaamummaa isinii hin geenye, isinuu har'a islaamummaa maaliin gahaa jirtan, eessaan deemuu jirtan?" yoo jedhan maal jennaan? Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii, ni gaya kanas dabre, kan maduraa dabre, dabre irra walataan dabre moo hin dabarre? Wanni maduraa dabree bar ee magriiba masjida bira salaatu, as salaatu dabre bar. Magriibni san boruma yoo Rabbi jee mazgaba kee irratti rakkatta. Wanni magriiba dura dalagaa turtes dabre. Maybe nu kana keessa namni na taajjabaa jirus jiraachuu inni malaa beeka. Dhuguman isin hin ja'an tanaan. Mucaa keenya tokkotu yeroo takka takka jee, hoggaan akkanatti gartee taa'ee nama da'awaa godhu kan akkanan laalu taajjabuun fedha jee, waan inni haasa'u kana gubbarra dhaabbadhe. Gorsaaf hin dhufu sii galee gargar. Isin keessa illee hin jiru yoo Rabbi namni akkasiiti. Yoo akii namaa jiraachuun mala. Yaa obboleessa kiyya, kana taajjabu jirtu nan taajjabiniiti haqa ceelu. Yoo na taajjabu jiraatteef hin mala. Nan taajjabinii, walumaan haqa ceelu. Gama Rabbii haa deebinu. Haa ta'u bannu. Wallaahi, islaamummaadhaaf hedduu barbaachiftaati. Isin keessaa namni islaamummaan barbaachifne ni jira? Hin jiru. Namni hundi islaamummaaf ni barbaachisaa bara. Islaamummaan eenyutti haajamti beektaa? Islaamummaan nama furdaatti haajamti, nama qallaatti haajamti, nama diimaatti ni haajamti, nama gurraachatti ni haajamti, dheeratti, gabaabatti, hundatti haajamti islaamummaan. Hundatti. Ka beekumsa baratee piroofeesara ta'etti ni haajamti islaamummaan. Ka ABCD'n een kun ol garagalee ciisu jira moo garagalee dhaabbachuu jira, kan beelatti ni haajamti islaamummaan. Qabadhaa kan. Namticha tiriliyoona qabutti islaamummaan ni haajamti. Kaniira lama kiisha keessaan qabdetti islaamummaan ni haajamti. Osoo tujjaaratti islaamummaan haajamuu baattee, Uthmaan ibn Affaan silaa musliman ta'uu ture jechuudha. Abu Bakr Siddiq silaa musliman ta'uu ture osoo tujjaaratti hin haajamne. Osoo miskiinatti hin haajamne, warri ka Abu Hureyraa kan nyaata dhabaaf gangalatee lafarra gartee wal waallachuu ture san, isaan san musliman ta'an ture. Kanaaf islaamummaa akkuma ajaa'iba kaddamta. Ati islaamummaaf nama qaaliidhaa if beeki. Islaamummaaf dalaguun dandahaa siif beeki. Islaamummaan sitti haajamti, obboleessa kiyyaa. Gama Rabbi haa deebinu hundi keenya, yeroo teenyatti haa fayyadamnudha. Qabxiin dhumaa kan hin dabarsuu fedhu, hanga as turru keessatti waggaa 5, waggaa 6, waggaa 7, namni gariin amal laman jiraadhee deema. Kaleessa obboleessa keenya ajajanii osoo taphannuutiti, "Wallaahi, hoggan as dhufu," jee, "amatuma takkaa fi baatii 6n as taa'ee deeman," jee dhufe jee. "Alhamdulillah rabbil aalamiin, amata 15 as jiraanaan," jee. Amata 15 fayyaa naa ta'e kan narraa gabaabsila kun xiqqaadhaa hunaan jee si jedhee. Namni gareen haa amata 30 as jiraates jiraachuun ni mala, haa amata 25 as jiraate jiraachuun ni mala. Shuuf, yeroo hanga jiraanne kana itti haa fayyadamnu, kalas. Atis sammuu teetitti himi, amata hanga tokkon as jiraadha, amata hangan as jiraadhu kana itti fayyadamuu qaba. Obboleeyyan kiyya gurguddaan, warri ilmaan qabdan, ilmaan keessan markazatti erguu qofa dhiisa. La, ilmaan keessan ergaa isinis kottaa qaraa. Barnoonni isaaniif galu isiniif hin galu, eenyu isiniin jeesse? Nama hundaafuu ni gala, akkasuma akkam wanti Rabbiin abbaa fedheef galchaa. Hayya. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Dalagu jira laata? Hayyee, kanaaf obboleeyyan, akka goolabbiitti gartee waan amma isin jeessa wani naa fudhachuu ni qabdan, abbaa fi ilmiinis dhufee haa baratu yoo barachuu taate diin rabbii jechuudha. Maaliif jennaan, diin al-islaam ilma kee qofatti naa jamu, diinni sittis ni haajama, ilma keetittis ni haajama. Ilmaa fi abbaatu abbaan isan barsiisa je'eetiti osoo umrii dargaggummaa irra jiruu barnoota dhaabee mana deebi'ee nama nan beeku beektan maqallee himaa yoo ta'an hirphaa jedhanii maqaa isaa nama nan sirriitti dhiyaadhee beeku. Abbaatu ilma ilmaan kiyyan barsiifadha jee barnoota dhaabee, barnoota akaadaamii kana jechuudha. Dhiisee barnoota kana ilmaan isaa barsiisuudhaaf amata dheeraa, amata 10 ol barnoota dhaabee ilmaan isaa kana barsiisutti seente. Hogga ilmaan dhufanii kutaa 10 gahan, inni kutaa 10 irra dhaabe barnoota gaafa duraas. Ilmi isaa kutaa 10 gaafa gahe, 11 wajjin eegallaa akkam jettaa jee mucaadhaan. Mucaan itti kofleeti, "Abbaa, hayi sa'a tana booda moo?" jeen. "Hayyee, naaf ati waluma laalla, hayyee deem" jeen. Waliin barnoota seenan. Mucaan isaa gaafa 2.8 fidu, abbaan 3.8 fide. Four waa irruu jechuun four fiduudhaaf waa xiqqishoo hafeef. Ee, takka turraa irratti four fiduudhaaf abbaan. Ilmi immoo irratti itti dhiyaatu beeka. Kaampaasa seenanitti abbaan kaampaasa guutuu sossosu ture qabxiidhaan. Ilmi isaa ammoo walakkaa abbaa gahuu dadhabe. "Na dhageessaa miti, mucaa kiyya," jeen. "Si dhaleetiin sin guddifadhaadhaaf namaa gattee mana sii gatteeti miti, quba qabaadhu. Si galee?" Abbootiin garii gariin dhuga eega ilmaan harkatan booda barnoota ilmaanii dhiisan. Ilmaan kiyya haanaa baratanii ja'aniiti ilma keessatti if laalan. Ammoo dhugaa takkan isin himaa miti. Ijji takkalleen akka ija kiyya naan kajeeltuu waraabeessi baanu san garte. Namni tokkolleen akka ati hawwitutti ilmii siif hin qaramu. Atummaan dhaqiitii hawwii teessan aaratti bahi. Ilmii kottu qara'i. Za'aa kee qoodi, za'aa ilmaaniif qooddu, za'aa jireenyaaf qooddu, za'aa barnootaaf qooddu adda qoodi, hanga dandeessu dandeettii keetiin barnoota fudhadhu. Kanaan wal qabsiisee egaa, obboleeyyan kiyya, Rabbi isinirraa haa jaallatu. Kana kabajanii nu yaamuu keessaniif Rabbi isin haa kabaju. Afeerraa isin nu afeertan kana gartee afeerraa firdawsiin Rabbi isin haa jijjiiru. Dhumarratti immoo obboleeyyan keenya warri gartee gaaddisa Islaamaa keessa jiran dhaamsa wahii isiniif qabani. Isin keessaa namni dandeettii walaloodhaa, dandeettii nashiidaadhaa, dandeettii kan akkanaa qabu, dandeettii gartee dhaamsa karatti dabarfataniin kana, dandeettii waan kanaa qabu, gaaddisa dhufee join godhuu danda'a, itti nutti makamuu danda'a, nu waliin taanee waan takka dalaguu dandeenya waan jedhu. Har'a gaa carraa ta'eeti, alhamdulillahi rabbil aalamiini, sheekha kiyya duran dhaabbadhee haasa'u jira, alhamdulillah. Silaa beektanii akkaataan seeraa ifii gattaa'anii sheeyni haasawaa miti. Akkasii bar silaa akkasuma hoggam. Ammoo har'a an ija jabaadheetuman, ijoolleen dirree dhawaatuma ija jabaattan an namni wayii. Dhuga ija jabaannaa. Ija jabaadheetuman sheekha dura dhaabbadhee haasa'u jira. Sheeyni kan dhiifama naa godhan abdiin qaba. Sheekha gaa dhiifama. Akkasii inshaallah isinis Rabbi isinirraa haa jaallatu. Nama waan dubbatee fi waan dhagaheetti fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin gartee khayriidhaa fi milkii hunda Rabbi isin haa qunnamsiisu. Yeroo gabaabaa keessatti asirraa deemuu barbaaddanii miti. Bakka isin deemtan san firaaf aalii Rabbi isiniif haa qopheessu. Firaaf aaliin beeki ka Rabbi namaa qopheessee bareedaa ka abbaan ifii qopheeffatee dhaqerra. Rabbi isiniif haa qopheessu. Rabbi isiniif haa qopheessu. Yeroo hanga isin silaa Piroosesni kun narraa fudhata jettan sanii asitti gabaabdutti yeroo bareedduu keessa Rabbi isin haa fixu. Akka barbaaddan, akka niyyattan Rabbi irraa argadha. Waan barbaaddan, waan niyyattan Rabbi irraa argadha. Duniyaa gubbatti Rabbi isin gammachiisee jireenya gaarii. Bultii gaarii, mana gaarii, qabeenya gaarii, walumaa galattuu gammachuu waan jaan hunda Rabbi walitti isinii qabee akhirattis firdaws al-a'laa Rabbi isin haa dhaalchisiisu. Abbaa keessan Bilaal yoo Rabbi isin haa kaasu. Abbaa keenya Bilaal yoo Rabbi nu haa kaasu. Abbaa keenya gartee warra jajjabaa hedduu qabna, gartee warra nu dura dabre isaanii hojii Rabbi nu haa kaasu. Abbootii keenya warra akka Khaalidii fi warra akka gartee Abubakrii hojii Rabbi nu haa kaasu. Rabbi isinirraa haa jaallatu. Dhumarratti waan takka himadheetiin dhaabbadha, isinirrallee ture. Xarafa gamasii sanirraa eegalee hanga xarafa kanaatti, asirraa eegalee hanga asiitti, asirraa hanga xarafaatti Rabbi jechan isin jaaladha. Hunda keessan Rabbi jechan isin jaaladha. Dhugaa Rabbi, wallaahi hedduun gammade. Ka Rabbi naa ragaa, fuula keessan kana arguudhaan hedduun gammade. Obboleeyyan akkanatti da'waa kajeelu, da'waa jaalatu, da'waaf mirqaana qabutu biyya kana jiraa osoo beeyne, Keeniyaa tana osoo xiyyaarri nu dhaabbate kan silaa miilaanuu dhufnaa qaba. Silaa jechuun hin beeynu turre amma dura. As booda immoo insha Allahu ta'ala yoo Rabbi nu mijjeeyse as deebi'uudhaaf yaalla. Yeroo irraa yerootti dhufna je'eetii yaada. Rabbi nuuf haa mijjeessu, du'aa'ii nu godha. Yoo immoo akkanas ta'uu baatte, gartee yoo Rabbi je'ee biyya biraa, biyya isin deemtan sanii wal agarra insha Allahu. Akkas, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.